Jirra jirtu kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya akkam jirtan akkam sa'aatii kana geessan. Egaa arras walitti deebineetti kan jiru jechuudha. Baay'ee tokko namatti tola. Egaa akkuma beekamu maal jedha guyyaa irraa jechuudha mata dureen qabadhee isiniif dhufe jecha namaa irraa bilisa ta'e jedha. Jecha namaa kamuu irraa bilisa ta'e jedha. Egaa akkuma beekamu jecha namaa irraa bilisa ta'uu qabna. Egaa maaliif sababni isaa jecha namaatirraa bilisa ta'uun dirqama. Egaa akkuma beekamu ati gaarii hojjettus hamtuu hojjettus namni waan sin jedhu hin dhabu. Egaa kanarratti seenaa takka kan inni isiniif kaasu ta'a. Akkuma beekamu gaaf tokko jedhan raachota baay'een fiigichaaf qophaa'an maaraatoonii jechuudha qophaa'an jechuudha fiiguudhaaf. Eessatti fiiguudhaaf gaara tokko tabba ba'uudhaaf raachotiin baay'een walitti baay'achuudhaan fiigicha jalqabuudhaaf qophaa'an jechuudha. Gaafa fiigicha jalqabuudhaaf qophaa'an kana namoonni isaan daawwatuu fi kan isaan deeggaruu fi kan isaan hin deeggarre hundumtu isaaniitu jechuudha cinaa isaanii dhaabbachuudhaan maal jedhaniini hin dandeessan tabba kana ba'uu hin dandeessan kuftanii caccabxan ba'uu hin dandeessan jechuudha wantoota garaagaraa haasaa turan. Kanaafuu raachotiin baay'een jechoota namaa dhaga'uudhaan kan hafan ni jira. Akkasumas raachotii hedduu keessaa kan hafan ni jira jechuudha jecha namaa dhaga'uudhaan. Inni biraa immoo kan haa ta'u caccabnu sumaa rakkoon qabu jee gara gaara sanii kaatanis ni jiru fiigicha jalqaban. Garuu erga fiigicha jalqabanis namoonni baay'een waan cinaadhaaf wacaniif gara bitaa fi mirgarraa waan wacaa jiraniif hin dandeessan ni caccabxan kan jedhaniif hedduun isaanii kan gaara walqixa tokko deemee tafee kan jalqabee tafee irra hedduun hafan jechuudha. Isaan keessaa raachatii takkittii qofa jechuudha tan gaara baate. Egaa kanaafuu raachittiin takkittiin san tabbasan baatee jirti injifatteeti kan jirtu tokkoffaa baateeti kan jirtu. Egaa tokkoffaa erga baatee milkooftee jirti harkadhaaniif jechuudha. Maaliif kanarratti maal jechuu fedheeti gaafa ati milkooftee harka siidhaan garuu gaafa ati deemsa jirtu namni tokko harka siidhau kan hin jiru jechuudha. Egaa kanaafuu harka ni dhaanii fi ati leencaa ati mo'attee jirtaa baga gammaddee ni dandeessaa jedhanii wantoota hedduudhaan cinaa dhaabbatan erga isiin mo'attee jechuudha. Egaa amma kanaafuu namoota milkaa'e tokko namoonni hedduun haala ittiin milkaa'e karaa kamirra akka deemee milkaa'e namni hedduun maaliif deemeeti kan gaafatu intarvii godhuudhaaf namoonni garaagaraa akkasumas miidiyaan gurguddaan hundi itti dhalaa'e jechuudha. Kanaafuu maal gaafatanii akkamitti milkaa'uu dandeessa akkamitti abba kana ba'uu dandeessa waan milkaa'ee jirtuuf namoonni hedduun fakkeenya irraa fudhachuudhaaf itti deeman garuu gaafa milkaa'in gaafa deemsa karaa jiru gaafa deemsarra jirutu namoonni hedduun sin deeggaran maal jetteeni kanaafuu itti dhiyaatanii intarvii godhuudhaaf gaafatan jechuudha. Yeroo kana isiin raachisan gurraan hin dhageessu gaafa qoratan gurraan hin dhageessu agartee. Kanaafuu sababa isiin gurraan dhagayiniif sababa waca isaanii san waca namoota waca garaagaraa hin dandeessan ni kuftan tabba kana ba'uu hin dandeessan kan jedhamu san maali hin dhageenye gurraan. Kanaafuu namni milkaa'u namni galma isaa kaayoo isaa galmaan gaatu nama hin dhageenye nama jecha namaa hin dhageenye. Ilmi namaa ati bareeddus fokkottus gabaabbattus dheerattus hojjettus hojjechuu baattus wanta isin jedhu gonkumaa hin dhabu. Ati immoo jecha isaanii irraa bilisa ta'uu qabda. Jecha namarraa bilisa ta'uu qabda. Galatooma.